geessanii hundi keessanii. Kabajamtoota daawwattoota keenya baga jala bultii ayyaana masqalaatiin isiniin gahee jecha egaa jala bultii ayyaana masqalaa akka guutuu biyyaatti sirni kabajamu jira. Innis egaa sirna xamboora yookaan daamotii gubaa yookaan immoo sirna damaraati. Sagantaa kana gaggeessuuf ammoo magaalaa Galaan mana obbo Dabbaba Dabaleetti argamna. Egaa sirni damaraa kun kan gaggeeffamu ollaa maatiin firrii dhihoodha akkasumas fageenya iddoo garagaraatti walitti dhufeeti kan kabajamu. Nutis egaa kana isinitti agarsiisuudhaaf mana isaanii argamnee jirra. Galgala kana sirna damaraa haala gaariidhaan waliin dabarsina jenneeti ka abdannu. Turtiin keessan TV FIB waliin haa ta'u isiniin jenna. Egaa isin keessummeessuudhaan sagantaa kana dursuudhaan Yohaala Shiit Lammii akkasumas ogeessi kaameeraa Lammii Salamoonii fi Beenyaa Shiramuun isin waliin galgala kana dabarsina. Egaa abbaan manaa yookaan abbaan warraa obbo Dabbaban inni eebbisuu haati warraa isaanii immoo akka seera aadaa Oromootti ni muudu. Ijoolleen akkasumas ammoo abbaa warraan muudamanii daamotii yookaan ammoo xamboora kana asitti qabsiisaniitu bakkeetti baane ollaanis bitaaf mirgaan firri kan fagoo kan dhihoo wal yaamee iddoo tokkotti egaa sirna damaraa kana gaggeessuuf wal bira jiru. Baanee waliin qophii kana kan daawwannu ta'a. Nu waliin turaa isiniin jenna. Gara obbo Dabbabattiin isin dabarsaa isaan eebba nuu laatanii haati warraa isaanii ammoo muudanii xamboora gubuutti ceenaa. Nu waliin turaa. Galatoomaa nan eebbisa na uffalcha. Waaqayyo nagaan nu oolcha nagaan nu haa bulchu. Biyya keenya nagaan nu haa godhu. Masqala kanarree masqala nagaan nu haa godhu. Masqala boru kabajnu kanallee masqala nagaan nu haa godhu. Biyya keenya nagaan nu haa godhu. Aartii Oromootillee Rabbi nu haa guddisu. Biyya keenya nagaan nu haa godhu. Kan dhibamellee Rabbi nu haa hiiku. Birraan nu bareera. Birraan kun biyya nagaa kan itti agarrullee nu haa taasisu. Biyya keenya Rabbi nu haa eegu. Ayyaanni kun ayyaana gaarii nu haa ta'u. Birraan bari'ee farda biti yaa goota. Gooyaa birraan bari'ee farda biti yaa goota. Kaleessa galgala. Gooyaa birraa. Yaa galgaleessitu. Gooyaa birraa. Anuu jira jette. Gooyaa birraa. Nan jajjabeessitu. Gooyaa birraa. Birraan bari'ee. Farda binnaa yaa goota. Farda binnaa yaa goota. Birraan bari'ee. Farda binnaa yaa goota. Gooyaa birraa. Birraan bari'ee farda biti yaa goota. Obbo Dabbabee kana baay'ee galateeffachuun barbaada. FIBnis nu gidduutti argamtanii sagantaa mana obbo Dabbabeetti qophaa'e kana haala bareedaa ta'een uummata keenyaaf dabarsuu yaaluu keessaniif baay'een isinitti gammada. FIBn televezyiinii keessanii daawwattoota baay'ee qaba. Kanarratti warra isinii wajjin wal arguu kootti baay'een gammada. Waa'ee obbo Dabbabee immoo waa xinnoo jechuun barbaada. Obbo Dabbabee jechuun nama dhimma Oromootiif dhimma aartiidhaaf baay'ee galgalaaf ganama dhimmuudha. Qabeenyaa isaas haa ta'u yeroo isaas haa ta'u waan aartii jiraannaan illee dhimma cimaa qabaateenaan Dabbabeen fiigee aartii sana bira ga'uu barbaada. Fiigee ijoollee qaqqabaa namoota weellisan baay'ee gargaareera. Namoota baandii keessa hojjetan baay'ee gargaareera. Aartiidhaaf abbootiin qabeenyaa hundumtuu akka obbo Dabbabee Dabalee kanatu nu ta'aniiti. Aartiin guddina guddaarra ga'aa ture. Kana keessatti egaa obbo Dabbabeen haaluma amma jirra jiru itti fufeedhee yaada. Waaqayyo isaa eebbisu, Waaqayyo abbaa ijoollee isaatii isa godhu, Waaqayyo abbaa qe'ee isaatii isa godhu, qabeenya irratti qabeenya isaaf dabalu dhugaa aartiidhaaf waan inni gochaa jiru tokko tokkoon keenyatu beeka. Aartiidhaaf fedhii qabuuf irraan kan ka'edha malee irra sagantaa kanallee mana isaatti qophaa'uun fedhii biraaf miti. Kanaaf Dabbabeen seenaa aartii keessatti ijoollee namoota adda addaa macarraa hin arganneef malee waa'ee obbo Dabbabee baay'ee haasa'uu danda'u ta'a. Kanaaf Waaqayyo isa eebbisuun jedha. FIBnis galatooma. Hey!
geessanii baga geessanii baga geessanii baga geessanii hundi keessanii. Yookaayoole masqal baalii wagaayoole yookaayoole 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 yoonyetu. Sirbaarraaf jira. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yoka boru markaan garaas yola yoole. Yookaayoole Yookaayoole masqal baalii wagaayoole Yookaayoole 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 yoonyetu. Sirbaarraaf jira. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Maskalli wagguma daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Ayaantuutu argaa daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. masqal miila dhooqee daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Osoon argin dhooqee daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Dargaggeessa hiyyus dargaggeessa Hiyyus hammam geessa hiyyus lafanniittu hiyyus hin sirbiitu hiyyus mormaan qabdu hiyyus lafanniittu hiyyus yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooshee daraare abaaboko. Hiyyus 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 sarbaan qabdu hiyyus mormaan qabdu hiyyus hin sirbiitu hiyyus Yookaayoole yookaayoole yoonyetu. Sirbaarraaf jira. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Yooko daraare abaaboko. Maskalli wagguma. Koyaa birraan bari'ee farda biti yaa goota. Koyaa birraan bari'ee farda biti yaa goota. Koyaa birraa kaleessa kaleeke. Koyaa birraa Kaleen galgaltuudha. Koyaa birraa Qilleessa tannaame. Koyaa birraa Bubbeewwan jaltuudha. Koyaa birraa Kaleessa kaleeke. Koyaa birraa Yaadeessa kaleeke. Koyaa birraa Birraan bari'ee. farda binnaa yaa goota. Birraan bari'ee. Farda binnaa yaa goota. Koyaa birraa shimala naamuri. Koyaa birraa Cheekan cabaan obsu. Koyaa birraa Gootatti naa'imi. Koyaa birraa Gareen nefan obsu. Birraan bari'ee. Birraan bari'ee farda binnaa yaa goota. Birraan bari'ee. Farda binnaa yaa tirree wallaalee. Koyaa birraa. Tirree wallaalee. Koyaa birraa. Walumaa gargaara. Koyaa birraa. Birraan barana. Barnamina yaa goota. Birraan barina. Barnamina yaa goota. Silaalee Akka godhule. Koyaa birraa. silaalee latte. Koyaa birraa. Agadda goobanii. Koyaa birraa. Agadee goomanaatti. Koyaa birraa. Amma boonitti. Koyaa birraa. Birraan barana. Barnamina yaa goota. Birraan barana. Barnamina yaa goota. Barana. Barnamina yaa goota. Yaasaa kalooyye maskalli waggaadha nufa ajoollee. Kolaan galooye. Galii birraa nan dhufa yaa ijoollee. Kiliin jettee. Koyaa birraa. Lakkii adabdiyye. Koyaa birraa. Adabdii watii warra. Koyaa birraa. Kiliin jette. Koyaa birraa. Jettee dilii morma. Koyaa birraa. Birraa kana farda yaabba. Naabitiyaa abbaaba. Kaleessaa kaleetee. Koyaa birraa. Lukaan lafa qabi. Koyaa birraa. Birraan kana jaala. Koyaa birraa. Maaloo hariira.
Oya birra. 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 Oya birra kuraga. Oya birra. Oya birra. Gagobsiya jale korale gorminadu. Ega gobsiya jale simale gambrayadu. Ega gobsiya jale maskala motina yana. Ega gobsiya jale chachaba kosi walana. Asase asaurobe asase sida buboye asase maskala bari asase gafairesa asase gese alafo asase venus ingesa asase maskala bari asase ya maskara asase asase robe aja ajara nasor ajette kotiyoni gama oho ehe asase robe asa asasu maroma waini ila kamari gotta ya gofta rabuz inoskine maro gatta Sila kamari gotta ya gofta rabuz inoskine maro gatta Yabole ko gagana dura Iraftare Yabole ko ragam tu adata Iraftare Yabole ko gagoni lolu Iraftare Yabole ko maltiti fakata Iraftare Yabole ko fana farra jadai Iraftare Yabole ko kanita jatani Iraftare Yabole ko jolle shawa dufe Iraftare Yabole ko kanita abdatani Iraftare Yabole ko gafa maskala Iraftare Yabole ko walargu takkana Iraftare O bengalte adure Irahu yabole ko Yole Irahu yabole ko Gobe galte aduresa ko jabilero ba karana bane Gobe galte aduresa ko jabilero ba karana bane Sine bisa sina baru gofta sade tangalanwe Sine bisa sina baru gofta karrera marma Yaduresa ko Yaduresa ko Yaduresa ko Duresa ganna Yaduresa ko Rinar kake Yaduresa ko Abdamal abde Yaduresa ko Yadabekia Yaduresa ko Kotiyatindi Yaduresa ko Gotarandilbi kabajamtoota daawwattoota keenya egaa jalqaba irratti akka isinitti himnetti qophii jala bultii masqalaa qophii sagantaa damaraa kana magaalaa Galaan mana obbo Dabbaba Dabaleetti argamuudhaan haala kanaan qophii damaraa kana kabajnee jirra yookaan immoo sirna damaraa gubaa kana haala kanaan dabarsinee jirra dargaggeeyyiin naduubatti dhiichisu hintabatu hirragadu egaa ayyaanni masqalaa dargaggootaaf waqtii ajaa'ibaati yookaan immoo dargaggoonni kan itti sirriitti mul'atanidha qophii jala bultii ayyaana masqalaa damaraa kana sababeeffachuudhaan sagantaan isiniif qopheessine kana fakkaata boru egaa guyyaa masqalaa mana obbo Dabbabaa Dabaleetti haala gaariidhaan baandii Jahaan Galaan waliin akkasumas immoo firaaf maatii obbo Dabbabaa bakka jiranitti goobee jenna masqalaa guyyaa masqalaati ganamaan dhufnee goobee jenne egaa waan badhaafamnu waliin ilaalla haala akkamiin goobee kana nu simatu isa jedhus in ilaalla jechuudha mana obbo Dabbabaatti beellama qabanneeti kan gargar baanu boru guyyaa masqalaatti sagantaa keenyaan bohaaraa bashannanaa guyyaa gaarii qabaadha yookaan immoo guyyaa ayyaana gaarii dabarsaa isiniin jennaa jala bultiin keenya kana fakkaata horaa bulaa qophii jala bultii masqalaa kan har'aaf isin qopheessine kana fakkaata nagaatti ayyaana gaarii sagantaa damaraa gaarii isiniif haa ta'u isiniin jennaa turtii gaarii Bagagesani
hundi keessanii. Kao kambara nagenye baragare tinugai. Kao kambara gare tinugai. Kao baragare tinugai. Kao kambara gare tinugai. Kao ya ya na oga kao gara nugai. Kao waga nugai. Bagagesani hundi keessanii.